tokko alumaan yoo beekte malee harki kee akka hin tuqne. Amma kinoo gubachaan jira. Sittiin akka tokko tokko godhattee rabbi odoo argite duratti fooqee odoo macarrashaa ijoollee jadiid jedha sallaalee tanaan jadiid mucaa ijoollee kuma sallaalee tanaan 50,000 meeqa kan jalaa haqame jedhanii haasa'an. Indee ani maaltu na gube reedaan qabaadhu ani duraanuu keechi koo na sodaate siin hin jenne ani sitti mee bee. Qola ati boona kam tuqxee kan akkas ta'uu danda'e? Banaan guuta jedhee hundaayyuu waraqata irratti xaaffadhee asii yoo naannoo jedhe. Asitti qola asitti ma dhaggeeffadhu bakka sa'aatii sanitti warra hojii jirte yoo takka qubee takkaan beektu ishee jettutti inni gara warra si keessa dhaqee waan fuula waan sadeessan keessa arguun koo barsiiseraame. Ani ka odoon karas hin gahin osoon karas hin gahin gisee googilii keessa seenee akka qollofame ilaalee nan laala jedhu boonan immoo deebi'ee uf abboo dhiisichi mataa na dhukkube dhugaa almi uf. Dhugaa rabbi. Dhiisi barki kun gaarummaadhaaf xiqqoo hiyyaa afaanuma namaan nochuurra nan kaleessa akkasitti boonee to'i. Odoon isan gochuu baattanii jiraattanii bareedu. Ankalee footoo irratti dhassan anaayyuu isa fa'a dhugaa waaqaa kanan itti qaanadha. Isa gochuun qabdanayyuu baakkishaa huyyoo. Maalet ijoolleen baay'inaan akka waan itti fudhatanii beektaa kaleessumayyuu. Eeyyee waan. Iddoo moggaannoo ta'e guuttatanii adoo dubbachuu baatanii tolni silaanuu muddaa waan nu keessa jiru mootima iddoo isin jedhanii ergatanii fagaaridha. Erga ergitee sii deebi'e fagaaridha haasawuun. Ani kaakottu ifaaja ijoollee kanaa yookaan wanni kun taa'etu as deebi'ee yookaan immoo achinis kan badu ta'e yaa qixaatis ta'u viidiyoon hin badu miti viidiyoon inuma taa'a waan hundaafuu immoo mastaawasni. Obbo isin waanuma turuun hojjettanii. Dhugaa baay'ee nama ajaa'iba booyyaa dhiisime hin dubbata. Rabbi nafa muluu luka muluun na kirkiraa wanni si ajaa'ibu akkan ta'es hin beeku sa'a meeqatti macarrashaa asuma asuma. Wallee ijatti dhabne bee yaa xiqqoo shannoo garuu dadhabbii illee halkan guyyaa irratti dhabdee irra bultee. Dhugaa ani keechattuu dhugaa dubbachuuf keechattuu iyyuu rabbi bakka sa'aati gargaarsaa kanatti suma bakka asii ija kana mucayyoo sun silkii ishii na jalatti gabdeedhee dhugaa. Hin beeku kana biratti hin jiru kaa iimeeliin wanni tokko hin jiru. Hin beeku dhugaa. Ani wanti caaliidhaan anis wallaale akkanatti mul'ata. Sanirraa iimeeliin eega bade amma iimeelii biraa nama osoo hin jedhe duubatti na deebisuu danda'a. Chaayinaa lamaaniin naa kennite maal ati hoo maal taate? Seera baakki shanmaarratti godhamatti hojjechaatiin jiru yaaduma kun. Sammuu of maraachuu malee bu'aa namaa. Dhugaa waaqaa ani dura jechuun ani bakka ifaajuma keenya nama rare malee ani chaayinaa nama maaliifi dhugaa rabbi ijoollee kun gurguddattee kan waa'ee isaa beektuyyuu hundaallee yoo jalaa haqamu yoggaan isaan laalee immoo tiyya tanaafan aaraa naan kana maalidha jedhe maatii amma tanaa maalidha jedhe wanna jedhe eegasii immoo deebi'ee ilaala ammas diggaamee addisii bananii qanii lama keessatti qanii takka keessatti kalee gallakkisanii viidiyoo sa'aatii fi sabiskiraayibii nama 4,000 minaamina argatan. Nullee akkasitti namni odonan nan banee anaafillee namni akkasitti jiraachuullee haa baatu malee namni numa si cinaa dhaabbata garuu haa ta'u malee ani lammatas deebi'ee banuu hin barbaanne odonan kan banu ta'e akki akkan guutu dhugaa akkan immoo deebi'ee too bakka kana ga'u nan beeka. Baakki caalli caalisaan paaspoortii isaa qabdaan itti qundaa'u garuu meema koodii gaafanneeti yoo inni kan sirreessu ta'e akka rooba san beekta amma ati wayiin. Wuy isan gaafadhu ani kaleecha mastanqaqaa natti meenin erginii hubattu malee hin jarjarin naan jedhee amma immoo akkana jedhuun aara waan biraatitti fakkaata. Qonna gara ilaala amma fakkeenyaaf qotti balleessite amma chaanaaliin kee kun jira. Si biratti bade malee wayiin immoo qulfiin hin jira beektaa, bakka namni tokko arguu hin dandeenyes bakki dhaqee irra gala. Anu deengada biyya tokko akkas godheetan garaa immoo dhaqee irraa hiike jechuudha. Wayi akkas gochuu dandeessan beekamu beektaati. Balleessitee osoo hin taane wayi akka hin mul'anne dhoksuu dandeessa. Garuu waa goote malee bada hin banne mooluma isaa jechuudha. Hin jira kaa duuba. Dhugaa anis viidiyoo wanni. Sa'aatii yoo fudhate immoo haa fudhatu, kanaan booda sa'aatii maatii yoo kaase rakkoo hin qabu, garuu hin jira maatiin ofiin sirrayyuu. Maanin beeka? Dhugaa ani kan beeku na biratti ani delete, remove jedha. Akkuma jiruun tokko tokko ni miti, amma kanaan remove jedhee natti mul'atu muluma iimeelii jechuudha. Asiin immoo kana kan yuutuubichaatiin na seessisuu dide caalaa yoo ilaalu immoo hin jira immoo yuutuubii. Innaa achumaanan abboo goroggoree goroggoree dadhabnaa mataan na zorrama dhufee shaayii dafii wajjin. Yeroo kana gooteeti. Guyyaa akkuma ati naa dawwaltee chaw namtittiin naa dawwalte itti na biraa cuftee hin deemne, bakka nan guute jedhee tanan waraqata minaamina qaqqabee kaan waraqata lakkoofsa poostaa minaamina kanas maqaa akkaawuntii kiyyaa muluma barreeffadhee astakaakkladhee maa nas seena jedhee dura iimeelii keechan setting keessa seenatu, googilii keechan iimeelii keechan dura laalaa jedhu san achi keessa naqee ani wannan tuqes hin beeku, harkina kirkira. Abboo dhiisi almi, dhugaa waaqayyo mataan na dhukkubaa jiraan, dhugaa dhiisi mee, uff, natti illee oduu afeeraate. Dhiisi bakka shundoo gaarummaadhaaf isuma kila firoo keessa saamee qalqal halkan bultu sani. Bakki dhiisi keeti kan iyyuu nama gochuu hin danda'amu. Guuta hin guutta, garuu beekta bakka xiqqoo shafaanuma namaa. Dhiisi bakka isa chaanarratti bakka hojjedhuuti naa ga danda'amu si gargaara. Yaa irra caala ijoolleen sirna gootee jirti waan ta'eedhaaf. Amma sararaan achi seenee moo dhugaa waaqa ijoollee hoggaan dhufee ijoollee jajjabeesse malee ani lammata yuutuubii banee kiroomii keessa sa'a 6 sa'a 7 haaraan bahu hin bahe. Dhugaa cubbuun na qabee tanaan dura ijoollee guruupii manfasaa irraa badee ijoolleen waan yuutuubii jettee irraa baddaa maal naan jedhanii keessa na dubbisan cubbuu isaanii. Kun garte moo inni sobe onnoo daakuu ofiitiin hojjetanii kanuma bulan bee wayii biyya kanarratti hojjetisii kenna paaspoortii isaa. Hin barbaadun hojjedhu hunda kan lammata yuutuubuma jedhamus. Akka rooba sun taate. Roobaan akkas jedheetti itti dhiisee. Akkam jedhe? Hundumaafuu mee koodii gaafanneetti. Aran gaafadhu, ani hin gaafatin, adaraa kee, dhugaa ani hin gaafadhu. Kaleecha akkas naan jedhee ma koodii gaafadha oduu sitti himuu naan jedha. Maal qabanan erga jedhee kan amma taa'ee osoo inni bakka sanan guuta foormii jedhu na jalaa bade, kanuma, wanni biraa maal? Aran Osoo natti baate tolchamu. Aran barbaadu, hin gaafadhu, dhugaa waaqa xirrigaa jedhe. Gaafatin, anuu nan gaafadha. Hin gaafatin itti gana kaleecha akkasitti itti meeshiin akkana taate jedhee tana arrabsama koodiin illee hin barbaadu ani muluma. Uff, boontu waan tolu hojjettanii waan nuttanii boontu nusti moo Ameerikaa moo? Ameerikaatti jedhe. Doolaara Ameerikaa kan nyaatattee takka bisatti kaayirattee isheenis. Amma lamaan inyaam argamtee jirta, firaankii taatee jirta. Biyyee nyaatu godhee nyaata. Beeku Beeku wajjin falaasamaa oolleerra.